boqonnaa kudha sagal in argatu ducharraa dubbicha tokkittiin fuudhe Luqaas boqonnaa kudha shan tokko kaasaati dubbisa akka jedhan dubbisa shaakaa boossaa ila namni Zakkiyoos jedhamu tokko achi ture inni angafa warra qaraxxuu badhaadhaas ture qaba waan lafaa Zakkiyoos kun Yesuusin isa kam akka ta'e baruu barbaade garuu gadi siqee gaafa laaltanii namoonni irratti kaanii warruma wajjin jiranidha warruma wajjin nyaatanidha Yesuusin duukaa kan deemu yeroo baay'een dubbadha dhaloota sadii tokko garaafa deema lama dinqii ilaalcha deema sadii fayyinaaf duukaa deema nama si biraanaa qabi ati isa kami jedhaanii jeerika ati isa kami jedhaanii amma Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'ee mirga abbaatti ol ba'eera isinoo isinin jedheem isinoo ila Yesuusi wajjin duuneer isaajinis maal taaneer wajjin kaaneer nama si biraa qabi nan dubbadhaan ati fayyaadha moo du'aadha jedhaanii maal siin jedhe dhugaa Waaqayyoo dhaggeeffadhaa Zakkiyoos kuni qabeenya qaba badhaadha garuu eenyuun barbaade eenyuun arguu barbaade Yesuusin arguu barbaade arguu keessa darbitee fudhattee galta isa kam jedheetiyyuu utuma barbaadu namoota baay'eedha kan duukaa deemu kan dinqii ilaaltu wanuma garagaraaf jecha baay'ee duukaa deemu isa kam akka ta'een ol baay'ee la hojjaan koo qaqqabuu waan dideefeedha lafa umni kees hin dandeenye lafa yaadi kees qabeenyi kee hin dandeenye ayyaanaan geessa inamantaa dubbicha akkuma tamantesiiftaa utuma deemaa jiru namichi kun qilixxattacha ol ba'eetiyyuu intaa eenyu namoota baay'ee duukaa deema namoota baay'eetu duukaa sosocho'a jennaani utuma darbaa jiru yoo asii ol arge maal ta'e Yesuus uummatuma deemaa jiruuti garaa buddeeni miti garaa ayyaana siif kennu dinqiidha akkasittiin jedhe dubbatu ennaan utuma deemaa jiru asii ol arge ennaan gadi bu'ee ilaala kan gadi bu'ee hojjaan isa gabaabaadha namoonni dheeroon namoonni dandeettii qaban cimina qaban baay'ee jiru harrayyuu Yesuusin kan argan warra isa barbaadan dhaggeeffadhu warra garaa utuu hin taane warra galaa baatan dhaggeeffadhu waan qabeenyaa isaanii utuu hin taane waa'een jireenya galgalaa warra isaanii atarra jiisii tokko bitattee naan sanaatti wayya tokko bitattee naan ikkoo namarraa dhimma hin qabduuti dhaggeeffadhu namichi kun qabeenya baay'ee qaba namichi kun cimaadha angafa warra qaraxxuu beekamtii qaba cimina qaba qabeenya isaa nama baay'ee gaatu warra qodaa duwwaa baatanii duukaa deeman warra madaallii baatanii duukaa deeman jarraqqasarra Yesuusin hin argan namni baay'ee wangeela baata malee Kiristoosin garaatti hin baatu namni baay'ee waldaa keessa malee Kiristoosin keessa hin jiru Yesuus wajjin du'aa kaaneerra garuu warra du'aadha dhukkuba cubbuu Waaqayyo sirraa kaasu baay'een keenya kan nu nyaatee nu fide dhukkuba cubbuuti kaayyoo keenya kan nu hanqise dhukkuba cubbuuti dhaggeeffadhaa nama baay'ee dargaggoota baay'ee fuula xooxarsee kan fixe cubbuudha utuun gahee qabbeen Yesuus gooftaadha ameen haleluuyaa gadi bu'i kottuu gadi bu'i gaafuma qixxaa sana geelu tajaajila gaafa ga'u qabboodee dhaabe dhaggeeffadhaa tokko sitti namni manu jira utuma Yesuus deemaa jiru utuma Yesuus socho'aa jiru utuma Yesuus dubbataa jiru dhimma kee bira ga'ee qaxxee siif dhaabatu dadhabbiin keenya inni guddaan laafinni keenya inni guddaan waan dandeenyu ofii keenyaan hojjennu waan ofii keenyaa dandeenyu hin hojjennu
waan waaqayyootti kennu nurra jiru ofii keenyaatti miti xaanee gaafa dadhabnee ruuyi nu markimnaa nu markimna mataarra nu garagalu gaazana waaqayyo keessa akka gootu isa xinnaa ofii keetti hojjedhu isa guddaa waaqatti kennadhu hela ageeffateetu dadhabinni keenya isa kanadha Zakkiyoosiin kana qaxxee gaafatu dhageeru gadi bu'eedhe ennaan arrasi wajjin mana keetti galaa jedhe hela maaliif inni kan inni ofirra laal waa'ee isa qaraxaa fidee karaa baay'ee wanti baay'ee jirudha. Akkuma keenya har'a nama baay'ate waldaa dhaqu kana har'a nama baay'eetu nama barbaada. Isa barbaadde lafarraa argachuu yoo dadhabde immitee garaan kee amaneera taanaan Yesuusin fudhattee galta. Maanni reennaani utuma isaan ilaalanii warreen jira jedhan warreen qulqulluudha nuyi fi jedhan cimina qabna warri jedhan utuma isaan ilaalanii gadi bu'e qottuna duukaan naan si wajjin mana keetti galeen jedhe baaddiittan taa'e si wajjin galuutu naa taa'e nan gala mana kee innaani gaafanni faana fudhatee duukaa faana fudhatee ilaalaa kanadhan Yesuusi duukaa deebu kaleessa irraa nyaataa turan irraa dhugaa turan irraa jiraachaa turan irraa daara ba'aa turan irraa ayyaana fudhataa turan ilaalaa isa kana mana nama cubbamaa dhaqaadhan ilaali kana kottu waa tokko siin jedha utuma sawwan barbaadan siin jedhanii Yesuusin fudhattee galta lakkii amanii fudhadhu lakkii amanii fudhadhu digirii dippolooma maastersii waan kam hedda miti dhaggeeffadhu waa tokko sitti maan dursee Yesuus mana kee galu waan du'aatu siikaa jennani gaafa ni dhaqee wajjin galu biraa namni jarris qaxxare dhaqee ta'a maaddiitti taa'u jalqaban waantu ta'e waan dubbii cimaatu ta'e ilaalaa isa kanannaan lakki wajjin taa'e akkeedhe anumaa yee harka kee kanatti abidda ajajeera lakki fudhadhu harka keetti abidda ajajeera jennani hin taa'eenyaat namichi kuni kafoo biraan ture Hayye karratti goobe waan biraadha kayra dhaabate waan biraadha har'a maaltu sira dhaabataara tiibii ilaali isa namni siin jedhu ilaalin isa yeroon siin jedhu ilaalin isa riyaan siin jedhu ilaalin isa guyyaan siin jedhu ilaalin abidda isaan bobeessanii si eegaa jiran galgaluma kanaa kaasee bishaanitti siin naqe meeqa jira dubbadha bishaan ta'eera lakkii dubbadhu maal taate dubbadhu bishaan ta'eera jedha ameen haleluuyaa wanti isa mataa irratti si bobeessuu barbaada mataa isaa irratti bobaa Yesuus gooftaan ameen ameen dura tuma tittifamtu waan isaan beeku ittu kamama bira darbita lakkii dubbadhu ameen jedha biran darba jedha lakkii dubbadhu biran darba jedha gama diina kee dukkana gama kee ifa godheera Allah diallu wisakiba ndandamtu amen ndandamtu namni tokko mataa raasii ndandaamu jedha dideen jiraadha jedha lakki dubbadha dideen jiraadha jedha aggeeffadhu didanii sirratti ka'u didee irratti sii ka'a Waaqayyo nama Waaqayyoo waan hin danda'amne danda'amu ila aggeeffadhu nama Waaqayyoo fi hin ta'a jedhamee kan hin yaadamneetuyyuu fayyabba nagaa diddoon cuucii ta'a aggeeffadhu sirkattiin diddaa'u lubbuu sii godhata utuma isaan ilaalanii fuudhee ka'e kan dura du'a utuma isaan ilaalanii mana keenna ka'e mana keenna ka'e dubara dabooyyaa maal ta'eera miti kun maal ta'eeran Yesuusin cubbama gochuu barbaadanii aggeeffadhu siif jedhee du'e hinduutu barana Waaqayyo si haa eebbisu ameen ameen Yesuus gooftaan siif jedhee waan du'eef siif jedhee waan fannifameef siif jedhee waan garafameef siif jedhee waan ta'uun isa irra malle waan ta'eef dhaggeeffadhu gamas gamanas dura keetii booddee irraa qilleensa irraa lafarraa dhagaanii diddeetti milkoofta tooranii innaani wajji mana kee ta'e maaddeetti si wajjin taa'e qaxxee wajjin taa'e bakka wanti dhufee dhufa malee waan barbaade ta'a malee inni dhumalee inni karoorsu malee inni ijaaru malee maaddichi kanuma keeti
Jadi mataraasi kanuma koteedha. Lakkii dubbadhu kanuma koteedha. Lafanni dhaqeetti gaggalu konatti mul'ata. Banamaa dhejiko hameen. Ennani utuma isaanii ilaalanii qophi wajjiniin. Maani beennaan dubbichi isa siin qabatanii akka tabiddeen nyaattan miti isa kana. Maaddiin kun baranaa mana keetti waa hojjetu. Wangeela baay'een jaalladha. Wangeela baay'een jaalladha dhugaa. Dhaggeeffadhu. Wangeelli kun dhaggeeffadhu. Yoo barbaadde buddeen sii ta'a. Yoo barbaadde karaa sii ta'a. Yoo barbaadde gaa'ela sii ta'a. Yoo barbaadde sibiil keessa. Yoo barbaadde ol finaansii dhaqa. Yoo barbaadde hin uffatta. Yoo barbaadde miintoo sii ta'a. Yoo barbaadde gonfoo sii ta'a. Siibata maqaa Yesuusiin. Yesuus gooftaadha. Haqee maaddii hojii erga taa'e booddee waan hundumaa isaa wajjin fixee waan irra jiru hundumaa isaa wajjin nan baasa. Waan irra jiru hundumaa nan baasa na akkoo qabu. Amma namni cubbuu kee jiru waan tokko waan matu gootee jisi jibba miti lakki dhaggeeffadha tokko sitti maa erga cubbuu sirraa dhiqamee ofitti isa qabishee ta'eeti wajjumaan si hin jijjiiramte hin haarofte nama taate hin duutu ennaani nan naqa gaara golgootaa sana isatti dhaquuf kaatee yoo fi sii dhaqe dhaggeeffadhu waan isaan sitti fidaa jiratti inni dursee sii dhaqeera akkamitti ta'a miti. Inuma naa taa'edha. Abacheessa kake. Akka jira chaappessaatti inuma naa taa'edha. Dhaqiitti qabatu inuma naa taa'edha. Dhaggeeffadhu kan lubbuu kee galaafachuu fi gaarii fakkaate gaarummaa fakkeessitti fidu Waaqayyo sirraa godhu. Sirraa godhuu jedhe jireenya fakkaatee du'a kan fidu guddina fakkaatee xinyeenya kan fidu har'aa kaasee madda isaa sirraa gogseera. Yesuus gooftaadha. Diddee milkoofta. Abootti badda gagee diddee milkaa'edha. Lakki duba diddee milkaa'edha. Diddee milkaa'edha. Dhaggeeffadhu wanti barbaade qixa kamiin oduu yoo kaaseyyuu kan kee sadarkaa loloma. Kan kee tajaajila loloma. Kan kee jireenyi oloma. Kan kee milkaa'inni oloma. Dhaggeeffadhu oduuf odeessiftu boosiftoota sirraa gabgoodha. Manire si wachi maditi ta. Manire isa jedhe Waaqayyo nisu. Waaqayyo nisu. Isa jedhe nisu nama dhiisa malee. Yeroo dhiisa guyyaa dhiisa malee. Saatii dhiisa riyaa dhiisa malee. Waaqayyo isa jedhe nisu. Waaqayyo isa jedhe raawwata. Si wajjinaan ta'a jedhee madditi sagaleen irraa kan keeti. Bara sanaaf dubbate har'a kan keeti. Amen. क्या बेंजरा? ध्यान दे. लावा डालू बस क्या? Amen. Yesus को. इंता उसी इंजरा नहीं तैयार आगुत. वाकई यो गलन ना तो. Yesus गोफ्ता. Amen. Lara dalava sekabara dalabaria. Amen. Bodde keetiif bitaa mirga keetiif immilkooftuutu ka'a garuu waan si bukeessa immilkooftuu gadi buteetiyyuu immilkooftaa carraa kan kee godha. Nama amaneef torbeen kun utuu keessaan bahin waan fagootti ilaalaa jirtu biratti argi. Haala diwwiiteen haala basakiya. Chandil vara doso kobaria. Odu mandara sinab. Jeron sinab. Guyoni sinabans. Odoni mandara ko sinab. Ake vadu sinabar sudina yote ergama sinabar sudina keramade. Arada osanda la baria. Reba sakia. Kavate targa diol. Ake vad bodde tisibutu objado. Togongana ni durat tisinadibat. Kabateta kontra kefaddo qoramsa guddaa sitti kennu garuu bishaan ta'eera. Bishaan ta'eera. Bishaan ta'eera. Iyyatti bishaan ta'eera jedha. Lakkiin bad bishaan ta'eera jedha. Walutaali bishaan ta'eera jedha.
Malte. Amen. Waan zambeek maleerani. Galata tutaa mana keettirani. Dhagiyaatti dubbadhu galata tutaa jedhani. Siin gammadaa jedhani. Naa gammadaa jedhani. Harraa kaasee jedha. Boosiftoonni kee jedha. Gadi yaaniiru jedha. Jari gadi yaaniiru rirachi. Dhaggeeffadhu warri booddee kee deemanii boo'ichaaf haala mijeessan walii isaa wallaalaniiru. Walii isaa wallaalaniiru. Walii isaa wallaalaniiru. Gamni kee galata gamadiina keetti gaddadha. Hosopa tosokoma. Mos naannoof tu cufaa jedha. Inteessu cufaa jedha. Inteessu cufaa jedha. Inkolfite balbala kolfaa dura keetti